garana nyaatte hedduu tokko garana nyaatte dhugaa rabbii garana balleessite maalifi namni biyya laa jedhama miti innis biyya laa jedhama miti Itoophiyaa keessaanii beekwaan Sumaalee kana Itoophiyaa ma keessaa Oromoo miti garuu Sumaaleen kun Oromoo miti dha wali isaayyuu beeku dhugaa rabbii Sumaalee jechuu malee garuu waan qaban natti fakkaata warri Sumaalee sunis wayyana nyaatu dhugaa garaa koona nyaattee shi caammaallee bitatte wallahi hedduu tokko barcuu quluu isheedhaan dhugaa chokkoleetiidha hedduu tokko natti tolte hedduu tokko jaalladha hedduu tokko garaana balleessite dhugaa rabbii fataan jedha bar jala taa'e nan kolfaa nan taphadha bakka akkuma itti dhufeetti haasofte akkuma itti dhufeetti dubbatti of jajuun beektu of tuuluun beektu dhugaa rabbii hedduu tokko bareeddi bar dhaabbiin ishee qoftiyyuu ammatu of qabdee diddiqattee uffata babbareedaa kana kekkeewwatte wallahi hedduu tokko bareeddi funyaan qabdi ammatu hin diddibattite dhugaa rabbii hedduu bareeddi turte silaa beektanii kunoo sen shiita keewwatte biyya galaa jirti garaana nyaatte dhugaa rabbii biyya ormaa dhugaa Sumaalee sanarra biyya wayyaaf ammatuma biyyaa ba'uu baattee jechuun biyya keessa teesseeyyuu suuqima guddaa fa'a akka asiliin faan jedhanii suuqiidhuma of jiraachiftu wayii bananii fi dhugaa rabbii nagadetti biyya keessatti hin jiraatti amma isheen biyya ormaas yoo dhufte dalagaa isheetti hin daladdu jedhanii beektu miti dalagaa tole jettee hin daladdu jedhanii ammas isa dhuftu kana tuktukii irraan buutu jedhaaka tuktukii irraan buutu mucaa kana jalaallee hin deemtu dalagaa mana madaamiin daladdu har'as boris irraa babaati gatteesseen daladdu maaliif madaamiin nama tuktukii irra taa'u nama haasaa baay'isu nama oduu baay'isu dalagaan daladsiiftu madaamiin dhugaa rabbiin daladsiiftu beektu miti amma mucayyoon kun sababii har'aa bortee tuktukii seentee haasoftuu fi achuma suuqichuma isa duraan keessa daladdu sana keessayyuu irraa baasan hin ari'an ergiinsi baree jettee ni bar isaan ergiinsi baree mana kee galee haasa'uutti ka'e jetteen fataadhaan yeroo meeqa dalagaa seenee yeroo meeqa irraa bahee jetteen maaliif qalbiin ishee tuktukii yaada malee hojii yaaduun hojjettu utuu biyya ormaa deemteesi waayifaan hin jira kan madaamiiti banaadha hin beektu tuktukii irra oolti hojii madaamiin hojjettu garuu yoo biyya keessa taate biizii taati maalifi waayifaan isaa gas mara hin jiruun argamu waan ta'eef akka barbaadeetti waayifaan argattu sanarraan immoo suuqii banatte taanaan biizii godha suuqiin namatu dhufaa hin gurgurtii maal jetti oonlaayinii marrattiyyuu badaan argamtu malee utuu jabaattee dubartii cimtuu taate seenaa galmeessite wallahi suuqiidhuma guddaa sabbananii fi akka jedhan kana asiliin birrii ergee fi walitti gurraaf jedhee mucayyoon ni mattu barra malee rakkoo qabdi of keessatti boossi. Of keessatti boossi malee kanan rakkadhe sanan rakkadhe ettee ni mattu kan rakkoo isheetti siqee gaafatu fataa kan haa galatoomu dhugaa rabbii mucaan kun hedduu nama gaariidha dhugaa rabbii nama boonuu miti nama of jajuu miti dhugaa rabbii akka bifa isaa bareedina isaatiif maashaallah hedduu tokko bareeda mucaan kun hedduu tokko bakka dhaabbiinsaa wanti hundumtisaayyuu namatti tola jechuudha mucaa kana hin boonu akka warra kaanii hin boonu. Dhugaa rabbii mucaa kana ofitti qabeeti kan inni akka obboleettiitti gorsee yeroo isheen ifattu ifatamaa fi ka'ii yoo isheen jetteen ka'aa taa'ii yoo isheen jetteen ta'in ta'aa baqa olii gadoofte sammuu ishee eegee fi galtu malee jedhaanii dheengadda galtu malee ati biyya sanatti hin jijjiiramtu hojiin kee maal argattaa gali malee jedhaanii nan galaa ittiin dhugaa rabbii sumatu ganamaa galgala tuqee akka isheen biyya galtee taasisee jechuudha kanaafuu. Otoo akka kooti biyyuma keessatti suuqii banattee hojjettee irra naa wayya ture. Isin maal jettume miidiyaa bartee kaajoo irraa gabbuuti miidiyaa bartee waan ta'eef dhuguma irraa gabbuuteetu hojii madaami gatteessee hojjetteettanii isin meesinummaan iyyuu murteessaa maaliif silaayiidha utuu mana madaamii keessa dhuftee hojii hojjettee ji'a kanaan argatte hin jijjiiramti dhugaa rabbii sakkamii jijjiiramti namni biyyaa ba'e hundumtu jijjiiramee jira waan ta'eef kan rabbi laafiseef jechuudha. Garuu isheen immoo miidiyaa kanarra tuktukii kanarra deemuu bartee amalli bare immoo naman dhiisu dhuguma gatteessee dalagatti arabi immoo waan akkasiin jaalattu hin baafti kanaafan akka kootti otuu biyyatti suuqima kana banattee maal jettee achuma as buutee hojjettee silaanuma jijjiiramte dhugaa rabbii ijoolleen keenyas jajjabeessanii jechuudha akkasii wardaanis nan simadhatte gaafa isheen galtu wardaan illee abdiin illee nan simadhaa jedhee abdiin iddaqeen simadhaa gaafa isheen galtu nan naqaa jedhee wardaan illee nan naqaa waa tokko nan sirreessaa fi yooma rakkoon hin jiru waan barbaadde hojjettu yoo barbaadde piroososii biyya laas immoo nan baasaa fi jette gaa wardaan beektanii amala isheen beektu isheen guyyaama tokko argite haasaa fi turte
malee ijoolleen biyya keessatti gargaaran silaa baay'ee jira. Dhugaa biyya keessattuu hin jiraatti sidaatu nagadatte biyyaa bahuu dhiistee haadha ishee boossuuf kana yeroo hundaa haadha isheetiif boossi harmee koo jetti utuu haadha ishee bira teessee dalagatte maal jette sakkamee jiraatte dhugaa rabbiif hataa ittee jiraatte jechuudha. Maal amma ijoolleen nuyi warri biyyaa baanu kunis waan ittiin suuqii banannu dhabneeti ni kan biyyaa baanu amma yoo birrii walitti qabanne galleema suuqii banannaa miti renus akkasuma bara gallee suuqii bananna. Kanaaf utuu biyyaan ba'inii utuu suuqicha banattee achi keessatti dalagatte hedduu natti tola akka yaada kiyyaatti. Akkasii rabbiin nagaa nagalchuu qe'ee nagaatti biyya nagaatti rabbiin nagalchuu garaa ishee ilaalee keessas ilaaleen jedha. Hedduu tokko gammade wallaahi biyya sanaa ba'utti biyyi sun biyya ta'anii miti biyya rakkattuudha biyya awwaara duwwaadha jedhanii. Rabbiin baga gargaaree achi keessaa baasee mucaa kana sababa godhee fi haa galatu uummanillee bakka jirutti rabbiin umurii dheertuu haa kennuuf malee isa sababa godhee rabbiin immoo achi baasee kunoolaa mucaa kana. Akkasii viidiyoo baay'ee sitti dheeressuu yoo isinitti tole laayikii sabiskiraabii naaf godhaa galatoomaa ulfaadhaa hundi keessan.